Tooraa wajji jirra, akkasuma ambaasaaddara nageenyaa Afrikaa, akkasuma durataa ulamoota Afrikaa, muftii Itoophiyaati wajji jirra. Akkasuma durataa koree daawaaf a'immaa, hayyuu biyya keessaa fi alaa, akka Itoophiyaatti immoo jijjiirama dheengadda godhame booda durataa imaamaa fi a'immaa fi du'aatota Itoophiyaa kan ta'an sheeka keenya Sheekh Amiin Ibrootii wajji jirra. Mee dhaamsa gabaabaa imala gochuu jirru kanaa wajjin, mootoo boru sagantaa Dirredawaa irratti geggeeffamu irratti illee mootoo qabannee dhiyaannu, mafakkirii sanallee kalimaa tokko tokko nuun ajaani. Dursee sheeka keenya, doktora keenya guddaa, Doktor Jelaan irraa eeganna. الحمد لله وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma faaruun ka Rabbiiti. Alhamdulillah, deemsa keenya kana Rabbi ka nagahaa, ka tokkichummaa, ka jaalalaa Rabbi haa taasisu. Warra Dirdawaa deemutti jirra. Sagantaa da'waa ka boruutiif, sagantaan da'waa ka boruu kun waannaan isaa gammachuu, Rabbitti galata galfatu, tokkichummaa keenya ka nu haqqaqee warra hojjaan nama baasuuf ta'u ammoo isaanillee akka deebi'an barbaadaa, isaanirrallee barbaadaa, du'aa'illee gataa fi Rabbi karaa tokkichummaa itti isaan haa deebisu. Tokkichummaa kana Rabbiin keenya itti waan nu ajaje, ofii itti nu ajaje, tokkichummatti wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu jedhee hojjaan bahuu irraa nu seeree, inna alladhiina farraquu diinahum wa kaanuu shi'an lasta minhum fi shay', ambiyoota mara itti ajajee, shara'a lakum min addiini ma wassaa bihi nuuhu ma wassayna bihi Ibraahim Muusaa wa Iisaa an aqiimu diina walaa tatafarraquu fiihi, diinaa keessatti hojjaan hin bahinaa waan Rabbi nuun jedheef, tokkichummaa kana Rabbi nu argamsiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ummanni keenyallee kana beekee amma akkamitti cimsinaa jechuu marii kanaa irra jirra. Insha Allah ummanni keenya hundinuu akka itti cimsinu yaada ofii nu gabaasuu danda'a, yaada ittillee hojjatuu danda'a. Kanuma wanni nu jennu, karaa deemsa kana Rabbi ka barkaa nu haa taasisu, safaran sa'iida Rabbi haa taasisu, ka khayri itti argannu haa taasisu. Allahumma waffiqna fi safarina hada albirra wattaqwa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarina hada wa anna bu'dahu. Allahumma fassahil fi safar wal khalifat fi al-ahli wal mal wal walad. اللهم نعوذ بعصاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال والولد. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee, ergaa sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo booda walitti deebina. Yeroo airportii Dirre Dhawaatti buunee walitti deebina, nu eeggaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Maasha Allah.